Gaa'ela eegan ijaarradhee waggaa 2 guutee jira. Garuummoo gaa'ela koo kanan diigee ji'a 6 keessatti jetti. Obboleettiin keenya Tsiyoon Girmaa seenaa dhugaa baay'ee garaa nama nyaatu wanta shamara irratti dhiironni amma hojjechaa jiran baay'ee nama gaddisiise jechuudha. Egaa obboloota koo seenaa dhugaa kana paartii hanga dhumaatti daawwachuu yoo barbaaddan laayikii sheerii godhaadhaa. Seenaan kun hunda keenyaafuu barumsa guddaa qaba. Seenaan Tsiyoon Girmaa kun wanta hunda keenyayyuu akka irraa of qusannu akka irraa of eegnu kan nu taasisu keessaa tokko jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Nageenya Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota jaalatamtoota maatii chaanaala Itiyootuub waan akkam fayyaa jirtu nagaa kooti galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jecha warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuu hin dagatinaadha. Akkasumas immoo nooraa isiniin jedheera anaa dhufu egaa laayikiidhaan jalqabaadha. Gara seenaa dhugaa bu'aa bayii jaalalaaf kaffalti darba. Egaa shamarreen asirratti argitan tuni Tsiyoon Girmaa jedhamti. Tsiyoon Girmaa kan isheenii hiriyaa yookiin immoo abbaa warraa kooti jettee wal bartee yeroo koovidii yookiin immoo yeroo dhukkubni kooroonaa Itoophiyaa keessaa seene sana jetti ka obboleettiin keenya kuni. Isheenis nama tokkoon yeroo koovidii sana inni taaksii hojjeta waan ta'eef yookiin immoo riyaadii isa jedhamu jechuudha Finfinnee keessatti isa hojjeta waan ta'eef yeroo sana anis taaksii yookiin riyaadii isa kanaan deddeebi'aa ture. Sababa saniin wal baruu dandeenye. Ani hojii dhuunfaa kootii qaba. Hojii sanis immoo yeroo koovidii yookiin immoo yeroo kooroonaa sanitti sababa koovidichaaf jecha taaksii mataa kootii uummadha jedhee isaan wal barree akka carraa daandiitu walitti nu fidee jetti. Daandiitu walitti nu fidee jetti. Egaa maaltu isaan mudate? Maaltu gidduu isaanii bu'e? Hunduma keenyaafuu barumsa ta'a sirriitti haa dhaggeeffannu, sirriitti haa hordofnuun affeerraa kooti isiniin jedha. Egaa Tsiyoon Girmaa akkuma ishiin peejii ishee yookiin immoo mata duree ishee irratti ibsitetti ani gaa'ela eegan uummadhee waggaa 2 garuummoo gaa'ela koo kanan diigee ji'a 6 keessatti akka isheen ji'a 6 keessatti gaa'ela ishee diigdee maaltu taasise? Baay'ee nama gaddisiisa. Turtii waggaa 2 eega ture booda gaa'ela ji'a 6 keessatti diiguun hin ulfaatu jechuu dandeessu. Mee viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalatii akka ulfaatuuf akka salphatu walumaan ilaalla. Asumaanis amaloota dhiirota keenya sirriitti akka hubannu sirriitti akka beeknu nu taasisa. Kanaaf viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaaluun affeerraa kooti isiniin jedha. Egaa obboloota koo wanti Tsiyoon Girmaa mudate hunduma keenya mudachuu waan danda'uuf sirriitti haa dhaggeeffannu isiniin jedha. Egaa Tsiyoon Girmaa eega namicha kanaan wal bartee akkuma nama tokkotti eega jaalalaan gammaddee jaalala isaatiin qabamtee booda walitti dhufeenyi isaanis cimaa ture. Yeroo urufaarra jiran yookiin immoo gaa'ela isaanii osoo hin ijaarranne jechuudha. Sapiraayisii garaagaraa naa bitaa. Booksii yookiin immoo giiftii wanta ani jaaladhu sirriitti beekaa. Wantan ani barbaadu sirriitti beeka waan ta'eef wantan fedhii koo hundayyuu sirriitti naaf guutaa ture. Garuu immoo eegaa gaa'ela raawwannee mana tokkotti galleetii wanti kun hundinuu ni jijjiirame. Amalli isaa hundisaa faallaa natti ta'e yoonanii alaatti akkana iddoo akkanaatti kootutii na fuudhii makiinaan na fuudhii manatti na galchi yoonan jedheeni sa'aatii 2 ol ala na dhaaba. Iddoo hojii dhaabbachaa oolee isa eegaa tura. Yoonani maaliif turte jedheeni lakki yaaduman ture malee waa biraatiif hin turre naan jedha. Anis maarree tarii mijachuu fi dhiisuu danda'a laata jedheen callisee tuman
bira darbe. Garuu immoo wanti kun jijjiirramee akkan gaa'ela koo ji'a 6 keessatti diiguu na taasise. Guyyaa gaafa qanii inni nan argitu jedheeti miiseejii garaagaraa dubartiidhaaf kanneen akka labbiqirsii wanta baay'ee dubartii sana jaalatuuf wanta garaagaraa ergaaf. Yeroon ani immoo bilbila ishee fuudhee miiseejii inni ergu kana ilaalu maalinni jedhee yeroon ani gaafadhu lakkii kun waa tokkoyyuu miti cal jedheen gara teelegiraamatiin ergaa jira malee miiseejii shamaraaf yookiin dubartii biraatiif ergee miti. Ani si dhiisee damii yookiin immoo dhiigni kiyyayyuu naaf hin hojjetu jedhee callise. Ishii anis jedheen callise yeroo saniif. Garuu immoo wanti kun namicha kun akka inni hiriyyaa biraa urufaa qabu irra gahe jetti Tsiyoon Girmaa. Anis kanaaf jedheeni osoo uummanni koo wanta bu'aa bahii ani keessa darbe kana akka keessa hin darbinee fi shoortidhuma yookiin gabaabatti dhiirri tokko yeroo fedhii keessiif gootu hin amanin inni gaafa tokko shulluq jennaanii illim jedheetuma achiin bada. Maaliif jennaanii amanamummaa hin qabanii jetti Tsiyoon Girmaa. Sobanii sitti dhiyaataniiti sobanii si fakkaataniiti yeroo keessirratti gubanii yeroo kaan immoo ofii isaaniitiif bakka mijeeffatanii si biraa kutuu. Kanaaf jennaan of eeggannoo yaa goonuu of eegadhaa siniin jechaa jirti Tsiyoon Girmaa. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota koo egaa Tsiyoon Girmaa gaa'ela ishii waggaa 2 eega ijaarrattee turtii ji'a 6 keessattis kan hiiktee sababa miiseejii yookiin immoo abbaan warraa kooti jettee isheen eeggattu kuni dubartii biraa ari'uu wanta jalqabeef isheenis immoo kan innammaan ari'uu jalqabe kuni anas boru akkan mana godha gaafa nan dadhabee bifti koo jijjiirrame anas na dhiisee deema miti. Kanarra eegale jedheen gaa'ela koo hiikuuf murteessee jetti. Egaa hordoftootaaf jaalatamtoota koo seenaan Tsiyoon Girmaa hin dhumu baay'ee fagaata jechuudha. Egaa viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf turaadhaa. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.